Duraan isin beektu nu warreessini. Isaan Amma wajjin diraamaa dalagaati. isinitti gabaabatti dalaguu hin fedhu. Wallahi Dalagi isaanis hin dalagin hin dalagin amma kee la karaa sarkayyee karaa hulat seet la. Ajaa'ibni dhufe. Laa histii dhiisaaree histii. Oo istii waliin yaaddu. Yaaddo ala kijibdu la. Si kijibdu. Yaaddo ala kijibdu la yaaddo. Kijibdu. Kora kara. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota ijoollee Oromoo hundi keessanuu fayyaa keessanii ani yaaddoo sabaati. Akkam jirtu fayyaa qabdanii? Salaamanni koo laga ceetee tabba ceetee biyya fagoo kana keessa fiigdee bakka isin jirtan hundattuu isin haqa qabduun isin jedha. Har'a maal qabatee nu dhufe yaaddoo yoo jettani laal piraankiin qabadhee dhufe piraankiin sunii piraankii ajaa'ibaati. Eenyu fi eenyu irratti hojjechuuf deema yoo jettan Abdunaasir Hayaat Bilqiis irratti hojjechuu deema. Akkuma beekamu nuti gidduu kana aruuza irra turre aruuza jadiid jechuudha jadiid tuub. Kanaafuu isinii yeroo baay'ee na beellamtanii waa hojjenna jettanii hin soobdanii kijibduudha. Isin nama miti isinii waliin hin hojjedhu isinii wajji yoo hojjedhe galman ga'uun jedhan gabaabumatti jechuudha. Egaa kanaafuu amma gara mana isaaniitti hin deemu deema. Amma xumura sagantaa keenya nu faana turan afeerraa yaaddoo sabaati. Amma kaameraa bakka kana dhooyfadheetiin jira. Isaan mana san keessa jiranii. Kanaafuu yaaddoo sabaatii wajjin turtii gaarii isin jenna. Hey, hey! Hattuun mana seente hattuun hattuun hattuun. Mustafa. Maal isa isa kutta manuma mana keessa jirtanii mana kanaas kuma qabdan. Tasaatu jira bar salaata. Ay salaata jirtanii. Boo ati jinni moo nama garuu eessaan Tattaa dhufte? kottaa tattaa Eessaan dhufte sa? tattaa Dachii lafaa ati moo tattaa beeka. Ati duune naayi. Rabbi na Allah ajjeesu. rahmat jechuun. Hamataan kiyyaa duuti mee kottaa gattaa. Isiin oromoo tummatee ta'e. Eh, ati Duuba illee akkasuma jiru. Yalla Hussein gattaa kaa gattaa. Gattaa kaa nurraa dheeraa. Gattaa kaa mee nurraa. Bar adaa si keessu beeksisarra. Akkuma nu dabarte garuu duuba itti guddaa isaa. Dafeeti wanni ol dabre. Bilkees. Kottu kaa kottu. Bilkeessa. Os deem deem deem. Kottu har'a hojii hojiidha jedhani. Keessa wallaahi amma nama akkanaan beeku. Nama bara odoo nuti tolchin dhuftani. Arra deemtu dhugaa. Yaaddoo tasii ragaa isaa waliin dhuugeen isaanii. Diraamaa daleellaa jettee nyaanta ni. Adi ammaa sana. Har'a ni hojjenna jennee itti bara waan takka takka. Diraamaa daleellaa jettee nyaanta. Aywa. Meeru dhagaa. Diraamaa daleellaa jettee Abdulaziz na yaame beekte. Aywa aywa. Hayaatii fi Bilqiisii fa'aa wajjin. Aywa. Dhugaamuun keessan bareedaadha. Aywa. Garuu ammoo baatii lama guutuu diraamaa hojjetamu dareen hin beeku. Maali beektaani aruusaa jira. Billaa aleek. Aruusa masuulummaa bakka meeqaan nurra jira. Ka kifaayaa takka. Ka jadiid lama. Deebinee warra soddaa. Warra nurraa intala fuudhu. Hunda isaanii cufu taamalanii asirra deemu jiran habibi kiyya. Kanaafuu diraamaa eenyu yaadati ji. Silaa gosa waa uuminaan jette uumuma. Duuba kijibuu noo maali kijibuu? Kijiba maaltu? Ay kijiba? Salli annabi. Allahumma salli ala. Maasa kijibni. Inta dubraa xiqqoo tabara inta lama tokko shanii kan hojjirra. Hin kaanne bar. 13. Wayin si kaate bar. Aboo arra boruu ni wayi dalaynaa. Ee ni dalaynaa koot. Boruu san telefoonni kee cufaa ka isii cufaa ka isii cufaa. Dalaga jirra gaa nuti kun bikka meeqa dhayna achi dhayna illee namni aruusaa kun waa meeqa fadhamee gizee qopheessuu deeman dhalaa takka amma kan ifirraa kan nu deeman waa meeqa godha ilmi namaa waa meeqa jaayitu godha. Maaliif kijibdan wayitaanin isa bilbile inni hayyee boruu daleen wayitaan hayaati bilbile iftaan daleen wayitaan si bilbile boruu daleen kijiba duuba maa kijibaa ooltan. Kanaaf sayiidii isinitti aara guddaa qaba habibi aara guddaa isinii qaba Maali? an aara guddaa isinii qaba. Kijiba keessani qaba maaliif kijibaa ooltan Nuti illee aruuse. maaliif isinitti aara duuba maaliif isinitti aara. Akkamiin nu aaruu dandeenya? Isti qabanii Yaaddo eenyu? Eenyu sayid isinitti aare habiib isinitti aare an isinitti aare Mucaan keessaaniiti bar mucaan keessaaniiti. Intalli teenyaami. mucaan bara keenyaa isin keessanii Sila aruusa aruusa la achi keenyi diraama dalagan namni ati xiqqoollee waa yaaddu ati sila obboleessi taate. Mee akkamitti dalagaa naa himee? Barsan yoo xiqqaate baatii takka moo barre jala bultii isaanii gaafii isin bar baatii lama numa kiyya. Baatii lama baatii lama. Mee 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 abbaa sagantaa waa kanaa naami. Obbuun bilbilte maal isin jaa boruu dalaynaa isin jenne borumtaa san Boruu sagantaa siftaan jetta. lakki Siftaanis siftaan. Egaa sagantaa biraa dhufe waan muhimmaa. Diraamaa dalaguu wayya moo sagantaa aruuzaa san muhimmaa ta fuula keenya dura dhufte san gaggeessu. Sagantaa aruusaa xumuruun Aywa. sagantaa aruusaa xumuruun sirriidha. Nuti Bar baatii lama isii laa diraamaa xiqqaa tokko jalqabneeti diraamaa mana seetiin maranii beektaame. Diraamaa xiqqoo sana utuma akkitti tana naafi xiyyeetiin itti bilbile. Boruu siif xaayyee naan jedhe. Istaaf Boruu sana sayaaddoon kan kaadhe kijiba kana jibba. Abdulnaasir boruu sana lakkoofsisii cufaa. as garagala sitti Abdulnaasir as garagala. Na bilbila guyyaa tokko diraamaa ta'e naan jee sannaafate naan jee toleen jee garuu guyyaa sana haajaa biraan na mudate duuba namni kun malaayikaadha haajaa haajaa na mudattu. Hayya guyyaa sanii haajaa yoo si mudatte guyyaa kana. Akkasumatti Akkasumatti. Ati hoo Bilqis. Ammas Bilqis. Takki kana na guutuu gubbaa qabdee jala. Ani laan akkuma Amma lubbuun si daleena. wajjooytu. Hadiiqa daleena. Maarree daleena jechaa na bilbile. Wayitaanii ana ee akkas jee uffata uffadhee waa hundi sureeffadhee kaameeraa fuudhee wayitaan hadiiqa san dhaqe. Ladhaabus immoo mooraaliidha Abdi lasiin. bari. Abbooti immoo arraba biraas nuu deemu. Arrabaa miti gaa kijiban fedhuun. Lasiin wanni ta'e hijji sanumaafin ani akka wanni jiru nama dhabee wanni jee malee ati numa akkanaatii miti. Leesh leesh kijiba guddaa. Laa dhadha'uu maaltu barbaachisa? Bara keessa ni jira akka fedhe yoo ta'e. Hin ta'u kan ta'u akkamiin irra keessa Isin kijiba. akkanatti isin wajjin deemuu hin dandeenyu. Isaan Histii dhoksii ta'e agartanii. Isinis Histii maali histii taate? Fayyaa jahan qabaayyee tokko tokko kakaa irra karaa irra jiru. Laakiin Nama fayyaa jahan qaba. Sadiffaa kanuma akka arrabsiisa jennu arrabsiin illee arrabsu jiru keessatti arraba kun. Dhugaan dhugaan isinitti himame amma as boodallee wajjin daleenaame kanallee daleene xumure mee haa jennu. Baatiin lama baatiin lama guutuu baay'inni qabbanaa'e. Isin baatii lamaan tana guutuu viidiyoo guyyaa guyyaa gadhiisu jirta. Keeyyammoo keenya qabbanaa'e. Eessaaf illee gadhiisne hoo? Ana kiyya galabsee Eessaan gadhiis? guyyaa kudha duwwaa si garsuma Ati isin Jinni nu wajji dalagaa waliin daleenaami bakka kana. Gurubbiin teenya takkaami. Ana, ati, Habiibi, Sa'iidi nama biraa ni qabna alagaa. Duraan viidiyoo hedduu dalagattaniiti Keessa alkooma jala galchitanii itti dhiifatan. albooma jala galchine. Laakiin filimeenni haasawuu Atis laata. biraankii gadhiifte inni immoo diraamuma gadhiise kan lama. Biraankii biraankii namuu haamana fi hajiraamii irratti Ifi wayi haaree gallaqiifne. Haarawa haarawa. Hin jiru haaree. Ooma ati keessa jirtu. Kanuma ati waa keessa jirtu. Ati keessa jirtu. Duubatti alagaa alagaa daleessine yookaan nama biraa akka Atoo daleessine kan jira. keessa jiru ka duraan dalaynee taa'u. Awwa dhageessani laala Abdulnaasir Hayaat Bilqiis nuunqa kanaa mika hojii waa dalee. Dasilleen hojii mul'atu jirtiimi. Laala Dasii maa aktartitti ta'e guddoomu. Namni- Mul'achu jirti maal? namni alarraa Aktartitti affannaana. laal namni alarraa nu laaleeti akkanaan jettee hayyee. jarri kun Jabaatee jechuudha. guruppii isaanii tun jabeessaniiti Jabdu maashaa Allah. dalagu jiranii janiiti nama meeqaa nutti dabalamuu fedha akka isinis godhamu. Bar isin goone bar nuti kun waa isin goone bar wooma haajuma wayirra jirra haaja. Haajarra jirra haajarra jirra bar furmaataami. Haajarra jirra. Sama yaa duraatti beekta deessina. Amma Waan diraamaa dalagu jira. Haajuma sanaati waan Anaan bar wanni haajuma sana wayin wajji fitte ati har'a uummanni kun akkana jira akkana dhuftee guyyaa tokko si cinaa dhaabbate nuun jette. Bilqiisa Amma ammaa diraama dalaguu nu dheera. wayi akkasii jaartii ta'e yaa miidhagina aruusa yaa mudee inni hin dhufne. Duuba nu cinaa dhaabbate. Haasida haasida Amma haasida. asirra jedhu atuu sitti gana Namni atuu guruppii- heera saniin. Guruppii guruppii taane guruppii bushi Guruppii wal cinaa Waan dhaabbate. hunda waan hunda du'aa fi jiruu du'aa adda jiruu adda qabaachuu. Du'aa jiruu wajji waan qabnu Isin nuti. kanaaf halkanii fi guyyaa kijibdan jechuudha. Diraamaa kana jettaa ammallee. Yaa kanaaf halkanii guyyaa kijibdan. Gaafa duudee qabee diraamaa diraamaa taasisan. Aa bara akkana miti. Feetuu Laal, isin gaafanne namni tokko feetuu. waan takka wayitatti gaafatte yeroo san waan qulqulleessetu hawa booda booda si bilbile. Warra dubbii ni kanneen kan akka muraasa. Amma sokkaa Namni akkasuma jedhee nama Amma diraama dalagaa diraama nuti baay'ee isaa. Diraamaa isaan hojii dalagachuu fedha. Nuti dalagatin wallahi nuti dalagatin nuti dalagatin. Ansa Nuti- isin diraama dalagachuu Ha isaan wajjin nuti maal namaa Hayi miti. hayi hayi. Isaan isaan isaan. Yaaddoo sabaa. Hayi boo. Hello. Abdii Rusii bilbilee deem gali. Gali birra. Deem gali. Gali birra. Deem Mana karaa duraa kana. sinin jira. Diraama dalagne inni maal dhufee nulaa kasa. Dhufee nulaa jira. Argaa Isaan hojii yoo isa kanaa jaayaa diraamaa dalagan isin lamaan. Dhufa gee man taate tokko sinin dura. Isaan hojii jira waayif xaxawwaree. Amma mee. Abdinaasir numa qofli bar waan haara. Lakkee waan laars. Abbarta isaa ta'an. Aboo mee nurraa baafadhu akka isaan akka nurraa. Jinni La rabbi. maal Eh? Dalayna jennee moo ishee maal? Dalagaa isaan nuti dalaguu hin deemne asirratti ganaallee ittiin qophoone dalaguu as ta'e. Isaan hojii Ganaa Yaada lafaa qabdanii nurraa dhishee ati nu wareessin. Isaan Amma hojii diraamaa dalagaati. isin gabaabatti dalaguu. Wallahi dalagin Isaan hin dalagin hin dalagin amma kai la karaa sarkayyee karaa hulat seet la. Ajaa'ibni dhufe. La histii ni saree histii. Oo istii wani Wanni istii jaalatu. Ati wanni sila kan jiru obboleessa. Ati yoo haistii qabu kasilaa dhufee Maal akkuma qabnu sadarkaa keessaa isaan bira ni akka jira. gurupiin hojii dhaabbatee sila nu gargaaree wanni jiru. Isinitu isaa bubaate inni kun yeroo aruuzaati yeroo dhaabbanne akka heeraatti isin Aruusa san takaisaa Ani kijibnee baran. Laa waan sila si gaafachuu deeman deebitee nu deebista. Maal sirri kube? Namni dhukkubaan isin jenne. Wayin kijibee. Eenyuun jette? Almoo. Anaan jette? Habiibti. Anaan jettee? Habib mataan isaa Habib moo Habib aslan awwa ishee jaartii isaa yaa Lakki lakki Ani ganaa isaa ganaa isaa. Jaartii isaa dhufe malee mucaa isaa inni bar mataa isaa dhufe dhufe. Dhufee dhufee jira maanta. Dubaati maal dhufin? Inni beekaa jaartii isaa Amma irra dhufee jira. Habib dhufee. Habib ganaa jaartii irra dhaqee Haa kunoo ragaan qabaa'u inni na bilbileeti. Aruusa na keessa hin jenne. Eh aruusa na keessa jeetiin rakama Habib na argite. Aywa. Na dhukkubsi hin jenne. Kasa itti lana seen. Akka gaaf sirri sun dhukkuba. Amata amata. Ila gaafa saniin jenne bara guyyaa saniin jenne. San dura wajjin hin jirru. Kanaafuu an dhageessanii kijiba hin fedhu. Kijiba nurraa fi isaati. Nuti Waan kijibee daleen wajjin daleene wajjin guddanna. nuti kijibaa bee. Oo Kijibtuu guddaan si. Amma reefu si wajjin dalee Ayaan isaan. nurraa taa'ee olii. Nyaanne si dawlaa. Isin ergetti amala isin beekta. Amala isin beekta gaafa. Ana kijibaa. Laala dhaabu. Ana kijibtuun. Ayaan nurraa taa'ee olii. Ati na dhooftuu isaatiidha. Rakkoon qabdu. Hooy hooy yoo beektu rakkoon qabdu. Dhagai Tokko ni qoraan humna qabu. dhagai dhagai. Isaan wal loltanii ammaa na darbitan. Akkuma akkana kubdee barbaadu Miyyoo jabdu jinni hojii nama darbaasa. Kanaaf si qabatee natti deemte. Ah miyyoo akkana dhoyti harkaa. Namni sirraa Amma gatattaa mee tattaama. Yaaddo ana kijibtuudha. Si kijibdu. Yaaddo ana kijibtuudha yaaddo. Kijibdu. Mani komandoo sirra bobee. Mee mee gattaama gattaa akkas gattaa. Ati sukkar nu kaasan dhadhaabee La. dhiigni sammuu nu Intala gujannaanis yaaddoo sabaa nu Wanni isaanii hojii dalagee jennee Nama fedhe hojii nama dassi jee agartee Na. halaa sirraa tolu. Namni guutee magaalaa Nuti kunaa guruppii jennee wal Namni kabajuu akka obboleeyyii wal Guruppii kabajuu wal qabannee fi nuti tokko taanee Ah, du'aa guruppii jiruu ta'e san bar. wajji dhaabbannee hojii dalagu. Namnummaan akka keenyaa dalagee wanni jiru nu Wallahi. jiru. Meeqaa dhugumaa meeqaa nu naqaa fi hinaaffaa fi meeqaa jira naquu dinnee. Kalaas kijiba dhiisaa gaa. Dalagee Kalaas kijiba dhiisaa. Ati eegee baasuu feetetti if baasi deema. Ati ni kijibte hayaan ni kijibti. Takka nu ati kijibaa. Amma kanaaf. Aadaan isaanii wallahi. Amma afoo itti lilla. Ammoo laafara jira garaa dhoowwistee. Afoo itti lilla. Nama jaraajoo maraa. Waan isinitti laal isinitti balleesse. Dhiifuu nu godha. Maaliif? Kanaafuu Akkuma balleessitee amma dhiifama si godhan. waanumaan isinitti balleesse isin aarsee akkana isin urgiisite dhiifuu nu godha. Ustee biraa haasoo deemu. Laal Akkanuma nu kaatee Ol kaaftee. piraankiin isin godhee bar. Haa. Ah piraanki kamiyyoo na dhoyte ta'a. Haa kamiyyoo lafa na dhoyte piraanki. Piraankiin Akkana sukkara nu kaaftee akkana nu gootee maal akkana kana nu goote akkamiin lubbuu kana nu qabdee dhiiga wanni hin Wallahi piraankiin isin godhe ati gatta. Piraankiin maal nu godhe mee? Mee Abdunaasir maaltu si dhagame meeti? Ajaa'ibee nutuma gurguddoo kana kijibaa gootee Abdinaasirii kijibaa takkaa namni naan hin jenne ati. Garuu wanni inni nan jee sirrii moo sirrii miti? Maaltu sirrii godhe boo? Waan hin jirre sirriidha. Ifiif guyyaa takka naaf bilbiltee guyyaa takka tiisan boru yoo nuu mijaawe hin daleenaan siin jees akkasuma akkasii miti. Borumtaa hin mijooyne haajaa biraa seenne ijoollee leenjisi jaani shaggooyyee leenjisutti seenne. Haala isaan qasuma hafte Mee hayaan maaltu si dhagame? Dubbadhu waa. Kijibtoo. Ani kijibuu dhiisi ayyee zarii dhiyoo takkaa kijibdeen beektu ayyee. Hayi. Gabaa. Mataa kee beekte moo zarii ta'e beekte? Hundaan beekaa sin jedhani. Amma maaltu si dhagame? Maaltu na dhagame akka hojii mutu kijibaa nutti taa'u nuti ayyee. Maaltu si dhagame? Ati dura akka biseen ta'e Arra- kaawwan ta'e. Tuqishumaan naaf barsiisuu dhufanii wallaahi. Na hootayi. Eessi hundaa ani namarraa hin deemu nama kijiba irra kaa'e irraa hin deemu ani abbaa fedhe haa ta'u abbaa fedhe. Dasi maaltu si dhagame? Ana akka uuman nama gurguddaa Bilqiisaa faa Abdunaasir faa Hayaatillee jette wal barsiifattan kijiba waliin jechuu isaanuma kana akkamiin kijibee ta'an jeetan ammataan na dhukkubee ajaa'iba natti ta'u jira. Machaaraa maal si dhagame? Machaaraa maaltu si dhagame? Wani na dhagahame an amma waan tana quballee hin qabu keessallee hin jiru. Amma hoggaan dhufu yaani bakka hedduu takkaa natti ulfaate isaan kana kijibaa jechuun maaliif isaan kana nama dhugaan fudhatama qabu tokko hojjeetiin anillee isinitti midaamayyee dhufe. Garuu Akkasuma jechuudha. hagasuma. Hoyyoo Bilqiis maaltu si dhagame? Ani hedduu hedduu takka rifadhee nama awwal marraa kijiba ajee kijiba nurra kaa'e. Saniif hanga dura dhuguma mashquula jirra san boodellee namallee dhabnee guyya tokko akkana siin jee namallee dhabneetiin firraa hafee jechuudha. Kijiba jettee gizee akkana wani nu kaaftu khalaas gurub wannumaa wajji taanee akkanatti wal harka wal qabanneetu nuun jirtu eega akkana nuun jee jeetiin wanni biraniin aaree odduu takkaan aaree waan. Kalaas dhiifama nurraa taaga. Khalaas gaamma qushee amma dhiifama sii goone tanuma waliiti ittiin deebiin. Ayyee arra piraankii taatanii jirtan ajaa'ibatti. Kun okkora gaddajinii taana amma akka